Roozaa akaawwiin nu bare gaa Kadir abshiruma jee. Yeroo tokko Roozaa. Hedduu Roozaa Roozaa jennaan itti Kadir yaamutti hin jirru. Rashiida maal sitti fakkaate? እኔም ዘፈን አወጣለሁ በቅርቡ ሮዛ ኢትዮጵያ ገባለሁ እኔ። ቆይ እስቲ የደሎ እንትን አርቲስቶች የደሎ የሚያወጡ አሉ። ማልጃኒን ጋር ደራሲ በአማርኛም ሆናችሁ በኦሮምኛ ያው እሷ ትዘፍናለች። ስቱዲዮ ተሰጥቷታል። የምታውቁት ወደ ላይ ውጡና እኔ እሰራለሁኝ፣ እኔ ደራሲ ነኝ። Ani yeedaloonin barreessaa asitti anaa barreessaaf jaati ol baadha. Kannaadhaaf yookiin ammoo ballama qabadhaa. Akkasii Roozaa wanni barbaachisu. Ammas irra guddaa YouTube keenya jala deemaati namni yeedaloo akkasii qabdanii fi namni hatamuu dandeessanis yoo jiraatan maqaa keessanii fi telefoona keessan naaqaa osoo akkasii wal qunnamnaa jechuudha. Sanirraa waan isin feetu akkaataa isin tole san booda ilaalleetiiti irraa wal mari'annee akkasii yeedaloo san qopheessinaaf jechuudha. Oh, amma opportunity kan taafii jecha YouTube keetirratti nasiiba akka beekamanii godhuuf deemtaa jechuudha. Akkasii miti? Maal seeta wanta akkaa jira. Namni qooqa bareedaa yoo qabaate ani wanta kana qofni dhaabeef saniif namni qooqa bareedaa yoo qabaate namni kun akka mucoo tanaafaa jira beektee namni qooqa bareedaa yoo qabaate nama faaloo hedduu yoo kan qabaatu taate hin qabaanne taate yookaan maallaqa itti tolfattuun galagattuun hin qabaanne taate because namni hundi maallaqa saniif qooqa bareedaa yoo qabaate namni ni jireenyaaf nama san YouTube keenya irratti maxxansina karaa boodaanii YouTube isaa irra maxxanfata. Yoo hojii dalaguu fedhes guyyaa tokko dhuunfi guyyaa tokko isaaf maxxanfataa jechuudha. Saniif nama qooqa bareedaa qabu. Okay? Daloo warri barreessuu dandeessan YouTubein Roozaadhaa fi Kadir isiniifillee beeksisa guddaa hiree guddoo isiniif banaa jechuudha. Hedduu waan bareedaa. Kanaafuu namni itti dhiyaadhaa Roozaa fi Kadir invite isin godhuu barbaada. YouTube wanta kiyya irratti TikTok kiyya irratti guyyaa isiniif mijaa'u wanni bilbilli kiyya asirra jira Roozaa na bilbilaa ijoollee teenya warri sagalee isaaniitiin hiree arkachuu barbaaddan ወይንም በአማርኛም ሆኑ በፈለጋችሁ ቋንቋ ድምፃችሁን ያላሰማችሁ ቆንጆ ቆንጆ ድምፅ ያላችሁ ሮዛ እድል ከፍታላችሁ እና ከዚህ የኢትዮጵያ ብሔረሰብ ብሔረሰብ በጠቅላላ ብራቮ ብሔር ብሔረሰቦች ሁሉ ድምፃችን ደግሞ ድምፅ አለን፣ ግን የምንሰራበት ነገር የለንም። ኢኮኖሚውን የለንም፣ ጉልበቱን የለንም የምትሉ ከሆነ ድምፃችሁን ትንሽ record አድርጋችሁ ላኩልኝ። ድምፃችሁን ትንሽ ለምን ጥሩ ነው የምፈልገው፣ professional ነው የምፈልገው እና ድምፃችሁን አሁን እዚህ የሰማሁት እህታችን ድምፅ በጣም ደስ የሚል ድምፅ ነው። ምንም ነገር ሳይገባበት ማለት ነው፣ ሳይደባለቅበት ንጹህ ድምፅ ነው። ጥሬ ድምፅ ማለት ነው። እና እንደዚህ የምትሉ ያፈለጋችሁትን ቋንቋ የምትዘፍኑት YouTube ላይ ትንሽ record አድርጉና እንትን አለ ምንድን ነው እሱ በቀጥታ መስማት comment section አለ እዛ ላይ ሄድና አድርጉልኝ። ላይ inbox ላይ ጻፉልኝ ነው የምትላችሁ። Inbox whatever inbox አድርጉና እንትን በሉ። ሁሉም ሰው ነው የምለው፣ ሁሉም ያፈለገ ሰው ይሁን ብሔር ብሔረሰብ በጠቅላላ እና YouTube ላይ ሂዱ። አሁን ራሱ YouTube ላይ ወይ ወይ Yaa Kadiro amma waan naa gootan erga opportunity akkanaa guddaa ka qabaatan ta'e nama gargaaruudhaaf eega qophooytaniif ifisaa gargaaranii anilleen invite isin godhuu barbaada TikTok kiyya irratti guyyaa isiniif mijaa'u bilbilli kiyya bio kiyya irra jira keessaan na dubbisaa viidiyoo irratti dalagee namoota invite godhee keessaafuu ijoolleen opportunity akkanaa barbaaddu hedduudha gaafii kanaa fi deebisaa kana naa gootanii ammallee hiree kana maaliif fi fiddee waan kana YouTube keetii irratti akka dabarsitu saniin si gaafachuuf ol seene galatoomii waan jabaa istiidiyoo guddaa kana yoo qabaatte ijoolleen teenya warri humna hin qabne sagalee hedduu bareedduu qabdan ammallee beekamuu barbaaddan. Ka yadaloo barreessitaniis isin barbaaddi beekaa. Nama sagalee qabuuf yadaloo dabarsitii jecha. So waan kana ta'eef dhiyaadhaa. Dhugaa rabbiititti gargaarsa gurguddaa artistoota warra lafaa ka'u warra artistii ta'uu fedhuuf godhuu dandeessee jechuudha። በጣም በጣም እናመሰግንሻለን። ብዙ ትንንሽ አርቲስቶች አሉ እድሉን ያላገኙ ጉልበቱን ያሌላቸው አንቺ ስቱዲዮ እና YouTube ሽ ላይ ለማቅረብ እድሉን የምትሰጫቸው ከሆነ እንዳውም ይሄ አመት በጣም ቆንጆ እድለኛ ናቸው ነው የምላቸው። Galatoomaa gabeessis akkanumaan si godhuu danda'a. Thank you. Thank you. Kabiraatis godhe wanta kabiraatis godhe. We are ready, okay? Thank you guys። እናመሰግናለን። Copy link አድርጉ፣ copy link አድርጉ። Thank you. ሁለታችሁንም ቪዲዮ ሰራለው ጥላለው ወደ ላይ እና አስፈላጊ ነው። Bilbila kee keessan ergi wal qunnamna beellama ni goona YouTube በጣም ብዙ ብሔር ብሔረሰቦች አሉ ይህንን የሚፈልጉ ሀገራችን እንድትታወቅ ድምጻቸው እንዲሰማ ለራሳቸውም እንዲሰሩ።